oduulee ariifachiisaa magaalaa Girees keessaa Gannii fi Buziyyee wal arganii Buziyyeen Ganniirraa dhukee yookaastuu argamte. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessa siniin jecha maal qaba yoo subscribe like gootanii 50,000 20 nagalchitanii sin garuu inuma 4,000 iyyuu naga'uusi. Haa ta'uyyuu malee boru akka kara gootan abdii sinirraa qabaa lammii qooqaalii. Tolee gara oduu jabinaa. Egaa Ganniin yeroota darban Buziyyee argachuudhaan yaalii gootee bilbila akka jalaa kaasuu diddee inni beekama. Kallattii sanaan karaa hiriyaa ishii Elduu argachuudhaaf tattaafattee Elduunis jireenya ishii akka jiraattuuf Ruuttaa gorsaa yoo jettus Buziyyee argadhu malee hirribni nan qabu yoo jettu Ganniin dubbatte. Haa ta'u malee hiriyaan Buziyyee jabaattee al tokko argadhu rakkoon qabu jechuun egaa bilbila na jalaa kaastee yeroon bilbiluu ani waan baay'ee ishii faana haasa'eera akka sirreeffamuuf jettee Ganniinis. Kana gidduutti amma garuu kan mul'achaa jiru baay'ee raafamsiisaa fi sodaachisaadha. Akka Ermeelaan Abiraam faana taatuudhaaf malee akka Abiraam gara Ruuttaatti deebi'uuf shoora taphachaa hin jirtu. Kaleessa gatii guddaa baastee aniif isheenii hiriyaadhaa. Abiraamii fi Ruuttaa miti kan wal barsiisee nuti durma wal beenna yoo jettu aamileedhaan simachuuf yaalii goote. Yeroo kanatti Buziyyeen jechuudha intalli obbo Taaddasaa Dimbiliq jecha yoo dhuftu egaa kaameraa qabattee jirta. Aniifati kaameraan haasa'uun hin barbaachisu maal jettere jennaan haalli ta'aa jiru kuni maalidha yoo jettu maal wanti haarawaan mee jennaanii. Abiraamii fi Ruuttaan akka waliin hin barbaaddu jennaan dubbii dhume hin kaasin yoo jettu Buziyyeen harkaa rukuchuun shabshabde. Zanaa gidduutti ani waan hin godhe qabu jennaanii yeroo birrii sanaa maaliifi akka waan dubartii amtuu Ruuttaan taatetti kan sin agarsiisaa turtan yoo jettu akka saatii ennaa Ermeelaan bittee fi jettee Ganniini. Sana gidduutti gosh baga kaaste jechuun ammas Buziyyeen harka walitti rukutte. Kana gidduutti yeroo namni tokko warqii mormaa 2 hidhatee adeemu namni maal haa jedhu barbaadde jennaan isaa namni jedhee maaf hubattan jechuun Ganniin egaa iddoon nama dhukkubuma mitiiree dubbachuun yaada ishii itti jabeessite. Yeroo kana keessatti Buziyyeenis meedhiisii isaa ani yeroota darban Abiraamiidhaan dhiqeeraa balleessaa yeroo inni qabutti kun akka hin dhufneef Ruuttaa waan baay'een gorsee ishiin garuu na dhagahuu fi na hubachuu hin dandeenye. Anaa fi ishii gidduutti waan uumames hin beeku. Ennaa wal agarree matumayyuu boqonnaa yookiin yaada gaarii waliif hin qabaannu jechuudhaan deebistee. Buziyyee mannaatti Ganniinis immoo lafa keessaan kaleessaatti deebi'aa. Ani Abiraamii fi Ruuttaan araaramanii osoo hin taane dhalli gidduu keessan ni jiraata. Isa kanaafiyyuu araaramuu qabdu jettu jechuudha. Ishiinis ani kanaa booddee garaa dhiifamaa hin qabaadhu. Maaliif jennaan wantoota garaa garaatiin dhiifama na gaafattee ishiin garuu deebitee mucaa akka ishiin gochaa turte argiteetta. Sanarraatidhaan kan ka'es nuti abiliirra ija keenya keeyyannee namoonnis akkasuma jechuun mucaanis isaan hordofuudhaan isaan faana ta'ee yeroo kana akka maal ta'u namni kamiyyuu waan gochuu qabuun godhee otoo si ta'ee akkam taataayyuu natti hin faradiin yoo jettu ansitti faraduu koo miti garuu immoo walii fi hubachuu wantoota garaagaraa sirreessuun shoora taphachuun barbaachisaa ture yoo jettu jechuudha. Ani hin taphannee hin dadhabnee namni baay'ee jennaanii dadhabdeettaa sitti hin faraduu
jettee Ganniinis ishiinis immoo waan hin dubbadhu ani ifadhaa garaatti baadhee amminaan namatti hin adeemu. Isaa kanaafiyyuu har'ammoo kan sinaarsaa jiru Ermeellaa faana maafee taatee yoo jettaniittu ta'e amma Ermeellaan fayyitee of dandeessee jabaattee dhaabbattutti of duuba hin deebi'uu abbaan barbaade waan barbaade haa jedhu malee yoo jettu jechuudha. Ani wantin buziyyeerraa jaaladhu tokko yoo jiraateera ta'e jabina ishii yookiin immoo yoo dubbattu jabaatteet ofittummaadhaan dubbatti. Namni ofittummaa yookiin immoo eenyummaa isaa qabu yookiin jabaatee dhaabbatu tokko nama gammachiisa. Namoonni baay'een dhaabbachuu dhabuudhaan kan isaan mana namaa jireenya namaa gufan takka as takka achi jechuudha. Kaleessa gaa akkuma Ruutiyyee faana turtee dhiyoo kana keessayyuu dhaxxee gorsaa jajjabeessaa akka turte dubbiin immoo kan garagalee waan taanee Ruutaan hojjattee obboleessa ishii gaafa ishiin addabaabayitti baaftu edaa kuni si'iif immaluu inni nasi faana ta'aa jiru. Anaanii irratti oma tokkoyyuu hin hojjedhu naan jettee na duuba garagaltee kan jettu yoo ta'u har'a illee hin barbaachisu. Kanaa booddee jireenya mataa ishii akka jiraattu akka gorsitu inni immoo isaan lachuuyyuu hin barbaadu jedheetu jira jennaan filannoo keessaa galuunis isaan hin barbaachisu tureeyyuu. Kanaaf dhalli gidduu keenya wanta jiruuf haadha Luuliyyee ta'uu isheerraatiin nan kabaja. Namni kamiyyuu akka miidhamu hin fedhu. Keessattuu karaa obboleessa kiyyaa eenyuma irrayyuu miidhaan akka ga'u matumayyuu hin fedhus hin barbaadus. Kanaafin isaanidhaan jireenya mataa keessanii jiraadhaa jabaadhaatii dhaabbadhaa jechaanidha. Kana nani ture yoo jettu jechuudha. Araaras diddeetoo jirti hin fedhuu hin barbaachisu jechuudhaan kanadha jechuudha. Ganniinis immoo wanta baay'ee isaa ishiidhaan jedheera. Isheenis naan jetteetti maaliif akka akkas taatu buziyyee faana yeroo wal argitan jennaan ani wantan beeku tokkollee hin jiru. Wanta isheen akkas natti taatee natti jijjiiramtuuf yoo jettu natti himattee anis kanaaf jedheen kinootii dhufeetoo magaalaa Finfinnee keessa jira jechuudhaan yaada ishii ibsattee osoo wal hin affeerii waliidhaan hin qalladiin akka gargar bahan argitaniitu jirtu jechuudha. Egaayii asumaanillee gaashiyyee jechuudha abbaa Abiraam fa'ee jechuudha. Baay'ee dhugaa dubbachuudhaa fi namatti tolu. Abbaan suni lafa jaarsummaatti baay'ee furdatanii hiixatanii jechuudha. Carraashumayyuu margaanfatanii deemu jaarsi jechuudha. Dura akkasiin turre amma garuu erga miidiyaa irraa badanii egaa furdataniitu jiru jechuudha. Umurii isaanii haa dheeressu. Abbaa gaarii abbaa jabaadha jechuudha. Washeeqaa namaatidha. Akkasumas immoo Abiraam lafa jaarsummaa adeemee jechuudha. Egaa Efreemiidhaanii Efreem isa jaalatee jaalalleessaa dhiise sanadhaan obboloonni taraa itti darbuun miila ishii dhiqisuu koomee fi looshinii dibi jechuudhaanii jaalalleessaa itti deebisanii kinoo kadhateetoo jira jechuudha. Abiraam immoo achitti akka yeroo alaamiti dubbiinii hin jabaata gaafa manatti fudhatanii galanii wanta ta'eefi amma danda'amaa ta'etti waaqayyoo gaa'ela keessanii gaa'ela sirrii gaa'ela milkaa'inaa siniif haa godhuu sinaa jajjabeessu sinii humna siniidhaaf haa kennu jechuudhaan haamileesaa fi akkasuma ergaa isaa keessa dabarfatee ergaan isaa immoo maali yoo jettaniitu ta'e akka gaafa alaamiti innaatti galanii jireenyi jiraatamaa isa kanaafiyyuuti obsa si'iif haa kennu jechuudhaani Efreemiidhaaf jechuudha. Haala sanadhaan jechuudha. Egaa xalayyaa dabarsee yookiin immoo beeksisa dabarseefii jira jechuudha. Warri waliin argines wal argane jechuudha. Margee akkasumallee Buruukee
Abrahaam jechuudha. Abrahaam immoo maalidha? Sirbuu sodaata fa'ii jechuudha. Egaa haa ta'u malee hordoftoota haala sanadhaan hoolame gabaan akkas fakkaata isiniin jechuun jaalladha. Eenyuyyuu yoo ta'e dhugaa irratti hundaa'a. Dhugaa irratti hundoofnaan immoo namni na sochoosu hin jiru jechuudhaan buziyyeen itti fuftee